oduu ammi anis beelaan na jira qutbaa godhuu hin danda'u isinis beelaa isin jira dhageeffachuu hin dandeessan kaani salaannaa qutbaa gabaabaa imaama ummata gaazaa masgida gaazaa keessatti guyyaa irraan tanaa godheedhaan ganuma jee ummata salaachise waan nama gaddisiisaa osoo addunyaan islaamaa akkanatti dhaabbattee daawwattuuti haala kanarra geenii jiran ummanni gaazaa yaa rabbi raammanni keetumaa bal'aa atummaan dhaqqabe ummata kana bilisa baase inni kana alaa ummata islaamaa keessatti hin hafne jechuudha rabbiin ni agarammoo ummanni islaamaa rabbi fuula rabbii duratti gaafii rabbii jalaa bahuuf hin taa'u kanatti aansuun ramallaa keessatti hiriirri mormii guyyaa irraan tanaa gochaa Israa'el gaazarratti raawwachaa jirtu balaaleffatuu fi ummanni gaazaa bilisa bahuu qabajuu gaggeessaa oolan akkasuma gochoota Israa'el gaazarratti gaazexeessota gaazarratti raawwattee balaaleffatu itti fufaa oole guyyaa irraan tanaa gaggeeffama. Kanatti aansuudhaan gargaarsi uummata gaazaatiif godhamaa jiru adoolessa 27 irraa eegalee ulaan eega gargaarsaa banamtee hanga irraan tanatti toonii 762 gaazaa seenee jechuudhaan miidiyaaleen guddaan gabaasee jira. Jiddumaan oduu tana dhageeffachaa jirtanii mallattoo gurraatti na tuquudhaan sabskaayibii godhaa yoo isin yaadachiise malee dagachuun mala eega dhageeffatanii xumurtanii keessaa baatanii yaa'uu mala sabskaayibii godhaan isin injaa kanatti aansuudhaan duguuggaa sanyii Israa'el gaazarratti gaggeessaa jirtu akkuma itti fuftaa jirtu guyyaa irraan tanaa maatii tokko guutuu bakka takkatti boombiitti darbuudhaan wareeydee jirti. Rabbiin innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun rahmataa godhuu fi qubsuma isaanii jannata keessatti bakkuma takkatti akkasumatti isaan walitti haa qabu. Ummata Israa'el kana rabbiin dhabama isaan haa godhu. Ummata shayxaana rabbiin uffatatti uffisee nama fakkeessee nutti as baasee nu kore kana. Mootummaan Israa'el gochoota kana hunda raawwachaati ammas wanni takka raawwatame hin jirtu jechuudhaan haaluu fedhee haalaa jira. Kanammoo mootummaan Awustiraaliyaa irratti arkuudhaan gochoota irratti ummata gaazaa irratti dalagaa jiru kana osoo nuti ilaallee agarruuti waan takka hin dalagne rakkoota kan jirtu jee haalaa jira. Nuti immoo yeroo dhiyootti guyyaa muraasa keessatti beekamtii biyyummaa Falastiin inni kana jechuudhaan dhaadate. Dhiira akkanaa tanaatu nu baasaa jechuudha. Kanaatu nu boonsa. Namni mirga jechuudha namummaa haqa qabuuf dhaabbatu gongumaa jechuudha nama sun namummaa isaa beeka rabbiin ammaasiis isaatu abbaa qaati gartee migaafa addunyaa silaa namni obboleeyyan musliimni obboleeyyan jechuudha itti caljee diinaa wajjin yakkamtoota irratti nama yakkame abbaa yakkaati wajjin kanarratti gargaaru ammoo warruma kaanii rabbiin abboota mirgaati wajjin warra haqa qabu wajjin dhaabbachiisaa jechuudha kun akkuma nuti ilaallee agarru kana ragaa jechuudha galchaan amri hunda rabbi waan ta'e. Israa'el mootummoonni warra lixaa guutuun fulbana kana baay'een jechuu beekamtii biyyummaa Falastiin inni kana jettee waan ibsa baasaa jirtu guyyaa muraasaaf waan ta'eef hanga kanaan haaloo baajuu fakkaatutti inumaa duguuggaa shanyii guyyaa irraa jechuudha itti fufsiisaa jira guyyatti nama 60 olii ajjeesaa jira. Rabbiin ibidda jahannam keessatti akka inni hin duune akka hin jiraannetti isaa jiraachisu mootummaa Israa'el kana. Kanatti aansuudhaan kibba Albaaniyaa keessatti ibiddi bosona qabachuudhaan gaarreen gubaa jira akkasuma ibiddi kun babal'ateeti itti fufaa jira kutaalee Awurooppaa hedduu yaaddeessaa jireechuudhaan rootarsi gabaase. Akkasuma kanatti aansuudhaanis Ispeen keessattis ibiddi bosonatti qabachuudhaan bosona gaarreen Ispeen gubaa jira. Kanatti aansuudhaan mootummaan Suudii gocha Israa'el gaazaa irratti raawwachaa jirtu cimsinee balaaleffannaa akkasuma nuufi mootummaan Jordan waliin ta'uun wal mari'annee dhimma beekamtii biyyummaa Falastiin kan nurratti marii taasifnee jira jechuudhaan dubbatee jira. Kun ammoo jechuudha salphina isaanii haaluu barbaadaniiti. Kaleessa gaadooniin Suudii jechuudha meeshaa waraanaa gurguddaa fe'uudhaan osoo karaa Israa'el jechuudha geessu deemaa jirtu. Mootummaa Xaaliyaaniin qabamuu gabaafameetis ni gabaafnee jirra. Amma sanaaluudhaa fi salphina isaan rabbiin salphise kana akkana tattaafachaa jiran fakkaata. Kun immoo beekamtii aansuudhaan daayirektarri dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Teedros karoorri Israa'el gaazaan dhuunfadheettee socho'aa jirtuun kuni kan haalaan nama yaaddeessuu fi daa'immanii fi dhaloota hunda jechuudha miidhuu balaa hamtuudhaaf saaxilu jechuudhaan dubbate. Kanatti aansuudhaan rakkoo Waashingitaan rakkoo Bagdaadirra hammaatti yeroo ammaan tana jechuudhaan kaantibaan Waashingitaan dubbattee jirti. Kanatti aansuudhaan mootummaan Turkii guyyaa irraan tanaa mootummaa Yukureenii wajjin bilbilaan haasawee jira wal mari'atanii. Oduuleen addunyaatii fi biyyoota giddugalaa kana fakkaatti gara oduu biyya keessatti yoo isin deebinu mootummaa Masrii haasaa irraan tana mootummaa Ugaandaatti wajjin taasiseen
mirgi bishaan naayil isii sarbamuu hin qabu nuti abad hin dhiifnu hanga lubbuu teenya kan nuti uummata keenyaaf ni wareegamna mee bishaan kana jechuudha kan muruu laalla jechuudhaan dhaadatee dubbatee jira gaa mootummaa Masrii dhiyeenya meeshaa waraanaa keessattuu xiyyaara guddaa jechuudha kaleessaas chaayinarraa galchee jira dhiyeenya kanaas Ameerikaa irraa galfachuu isin gabaasaa turre ammoo isaan fulbana kana kan mootummaan Itiyoo jechuudha gammachuun hoottaa nuti gammachuun keenya wajjin qoodadha jechuudhaan isin michoota keenya jechuudhaan afeerraa jechuudha laga Abbayyaa kana jechuudha hidhuudhaan eebisuu yaan irratti isaan afeerammoo isaan bifa lolaatti waan deebisuu deemu fakkaata akka gaariitti haasaarraan tana taasisee waa'ee laga Naayil irratti jechuudha kallattii jechuudha akkana yeetu mootummaa Itiyoo yeetu man dubbisini malee jechuudha mirgi bishaan Naayil kan Masriiti inuma sarbamuu hin qabu jechuudhaan akka gaariitti haasaa dheeraa taasise san keessatti akka jechuudha dhibban dhibbatti jechuudha silaa diinni Masrii hin jiru Itiyoo maleedha biyya teenya tana maleedha dubbatee jira kun ammoo fulbana kanaaf hedduu sodaachisaa akka maasis oduun takka takka baay'ee jirtutti mootummaa Masrii kan Eertiraa tiisi fannoo waliin ta'uudhaan fannoos gargaaraa jiranii fannoo wajjinis akka gaariitti jechuudha mootummaa kana shororkeessuudhaaf tarkaanfii fudhachaa jiranii jechuudhaan oduun keessoo nu geessee jirti tungaangam takka dhugaadha ammatti jechuudha wanni isin adda baafnee beeknu hin jirru garuu isin biraan ga'uun baay'ee barbaachisaadha akkuma jechuudha gurra keessan keessa seentee isinis dhagahuu qabdanidha malee maddii immoo oduu keessooti kan ammoo yerootu dhufatan jechuudha ibsiinni haasofni irraan tan inni mootummaa Ugaandaa wajjin taasiseewu sirriitti ragaani ta'a jechuudha kanaaf mootummaan Itiyootiis qophaa'ee qophii isaa xumuree akkuma duraanuu qophoone jetti eeguudha qaba jechuudha yoo kan harka laatu ta'e nama harka hin qissillaate jechuudha if kabachiisuudhaaf akka Iraan san ta'uun barbaachisa waan ta'eef akka Iraan san godhanii diina dhufee jechuudha daangaa hin seenuudhaaf waan kan keetirrachuu jechuudha si tuqee if kabachiisuun jechuudha likkii galchitee if kabachiisuun barbaachisaadha waan ta'eef kanatti aansuudhaan biiroon bishaanii fi enerjii Oromiyaa ummata Shawaa lixaa kan balaa lolaatiin dhiyeenya kana irraa buqqaaniif birrii miliyoona 2.5 tilmaamamu deeggarsa taasiseefiiti jira waan baay'ee namas gammachiisu akkana ta'uudha qabaas hedduu galatooma isiniin jenna kanatti aansuudhaan ammas Arsii lixaa aanaa Adabbatti roobni cimaan roobuudhaan balaa lolaa guddaan ka'uun qabeenya hedduu mancaasaa jira jechuun gabaasan ammaan tana jechuudha ba'aa jiru ni agarsiisa nu ga'ee jira suuraadhaanis jechuu keessoon nu qabdee jirti kanaafis jechuudha dirmannaan taasifamuudha qaba gama mootummaatiin jechuudha ummata keenya rabbii balaa lolaatti sirraa dhaabu balaa lolaa gaa kan biyyoota addunyaa gurguddaa kanaa akka malee miidhaa jiru namootaa fi qabeenya hedduus mancaasaa jiruudha inshallah rabbi nagee haa godhu tunis mallattoo fi jechuudha barnoota ilma namaatiif ta'u mallattoo dandeettii rabbiitii fi tan nama if yaadachiisuu qabduudha sirriitti qofa qabaadhaa du'aa jabaadhaadha isiniin jenna kun cuunfaa oduu guyyaa irraan tanaati oduu irraa qabanne kana fakkaata kan biraatiin an godhattee nutti sheer godhaan facaasaan kasisee dho'is oduu ammeeti oduu guyyaa guyyaan gaggabaabduu jechuudha tan yeroo isin biraan ga'uudhaaf dhaga'uudhaaf hanga jechuudha hojiitti illee yoo ta'e gartee miti gara feesbuukaatiin Jamaal Oromoo dhaytanii hordoftanii gama jechuudha tiktookiin oduu ammee hordoftanii ammoo oduulee jechuudha walitti qabamtee tan cuunfaa keessa bal'ina akkaataa isinii galutti isin ibsuudhaaf gara YouTube oduu ammee jettuuni dhageeffattan ammoo subscribe godhuudhaan nu jabeessaadha gara YouTube kanaa hirmaannaan keessan hedduu jechuudha boodatti aanaa jira dafamee immoo subscribe godha kuma kudhannaa guutaa kuma jaa'uun guunne ergaan jechuudha banee kunoo ji'a 3 bira kutee jira guyyaa 100 fi gara 20tti ji'a 4 deemaa jira galatoomaan isiniin jaa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh